Marinagan Hatau, Tokochumakan Hajimatu, Beaten of the Aduyan Tabutu Hatatu, Erukarekin Lega Hatau, Ibevara Piruna Hakasu, Evarana Kalera Piruna Han Amsu, Ebeaten of Yumatin Hatatu, Rekes and Relay Hatau, Ebele Jabona Bosar Bissin Hatasu, one is in it to let up the Jabahir Nahabu. Dargaggoonni magaalaa Adaamaa hooggansa waliin haala yeroo biyyaa irratti mari'ataniiru. Akka dargaggoonni marii kana irratti hirmaatan jedhanitti wayyaaniin lafa keenyas lafee keenyas qullaatti hambisuun dararaa hamaa nurraan ga'aa turte. Injifannoo aarsaa qaaliin finne saamtuun akka duubatti deebiftu hin eeyyamnuuf jedhan dargaggoonni kunneeni. Otoo rasaasni hin tokka'in jechuudha. Dhakaa fi qabsoo qeerroo fi qarreetiin uummata dhakaa fi shimalaan bade jechuudha. Kanaaf otoo nuti dargaggeessi jiru. Yoomuu an akka kiyyaatti yoomuu waan argatan natti fakkaanne. Wanta kana deeggaruu fi wantoota qaamota dhuunfaa ta'anii fi abbaa qabeenyaa ta'an kanneen akka qarqaaran isaanitti gadi buune wanta kana qindeessuudha jechuudha kan nurraa eegamu. Olola miidiyaatiif bakka hin qabnu dhaloota birmadummaa biyya isaa dabarsee kennu miti nuti dhaloota qubeeti dhaloonni qubee iccitii kan jiru beekaa. Waa'ee biyya isaa waa'ee seenaa isaa waa'ee eenyummaa isaa bareechee beeka waan ta'eef dabarsinee ilaallu har'as olola kanarraa cimsinee of eeggachuu qabna. Waraana miidiyaa irratti baname kana laayik sheer gochuu hin qabnu irratti cufuu buloo gochuu qabna. Yaada isaanii hiree sheer gochuuf hin qabnu karaa kana kanas qarreef qeerroo dargaggeessi keenya ammallee. Karaa kana waraana addaa miidiyaa irra jiru kanallee karaa sanas waraana gaggeessuu danda'uu qabna. Qaamolee nageenyaa waliin ta'uunis nageenya naannoo isaanii akka eegan himani. Gurmoynee magaalaa keessa socho'u jira. Halkan iddoo dukkanaa keessa sochoonee nageenya tiksu irratti nageenya magaalaa keessa eeguu ta'ee wanni duubatti nu deebisu hin jiru. Wareegama qaalii lubbuu isaa kaffalee lafee isaatti caccabsee. Biyya keenya eegaa kan ture raayyaan ittisa biyyaa keenyaa gaachana keenya biranii dhaabbanna qabeenya qabnuun hojii guyyaa hojjennee qaboonya qabnuun birrii shan maal ta'in dargaggeessi walitti guurree raayyaa ittisa biyyaa keenya kana cinaa dhaabbachuu qabna. Itti gaafataman waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Adaamaa obbo Alamaayyoo Tulluu wayyaaniin diina qabeenyaa fi lubbu ilmaan Oromoo saamaa turte diina Oromoo lubbuun jirtu jedhani. Wayyaanii dhiiga Oromoo xuuxaa ture ajjeesaa ture wajjin. Waliin taatee Oromoo bilisa baasaa soobayicha gantummaa isaanii immoo agarsiisanii jiru walloo irratti waliin ta'anii dargaggoo Oromoo ficcisiisan gantummaan akkasii hin jiru antummaan akkasii hin jiru gantummaadha kun diina kan jedhamu kanaaf baay'ee ifatti osoo hin labsiin dura nuti shanii fi wayyaanee tokko jechaa turre. Akka Oromootti abbaabiyyummaan Oromoo akka mirkanaa'uuf har'a qaamni socho'u yoo inni aangoo qabate malee Oromoon abbaabiyyaan ta'u waan akkasiin hojjetu. Dargaggeessi tumsasaa kaleessaa cimsuun birmadummaa biyyasaaf dhaabbachuu qabu dhaaman. Asittis halkanii guyyaa hojjechaa jirtu magaalaa keessan eegsuudhaaf gaachana sirnaatti gubattanii halkan sa'aatii 24 naannoo keessan eegaa jirtu kana caala cimuun barbaachisaa ta'a. Raayyaa ittisa biyyaatti makamuun barbaachisaa ta'a. Poolisiitti makamuun barbaachisaa ta'a. Yoo biyyi jiraatteedha kan jiraachuu dandeenyu. Haala beekuun tarkaanfachuu dhaloota dhufuuf immoo seenaa gaarii fi misooma dabarsuuf cichuu qabnaa kan jiran immoo itti gaafatamaa itti aanaa damee siyaasaa paartii badhannaa Oromiyaa obbo Ahmed Adami. Dargaggeessi dhufaa darbaadha. Dargaggeessa jechuun irratti hin dhaabbatu. Dargaggeessi kan dabrees dargaggeessa ture naafatis irra dargaggeessa. Dargaggeessaaf biyya tolchuuf dargaggeessa dhufuuf biyya tolchuuf naafata irra qabsaa'u qabna. Oduu hin lallaafanne qabsaa'u qabna. Halkarroon dhiibuu qabna. Hooggantoota keenyaa wajjin walitti ijaaramuu qabna. Hoogganaan Abbaa Taayitaa Geejjibaa Oromiyaa Obbo Jamaal Kadir dargaggeessi qaamota tokkummaa Oromoo diiguuf alagaa duukaa hiriiruun rakkoo kaleessaatti nu deebisuuf carraaqan saaxilaa gamtaan birmadummaa biyya isaa gantoota irraa eeguu qabaa hubachiisaniiru.